Abo. Abang ni sini jalan abo. Abang mama di. Akam tak kena dia iftar ni. Haya. Jolle me gabdal. Kau kau jera. Hali jual fakata jam sangkun. Haya. Haya abo. Hali nyaata fi dhugaatii dha hedduu rakkisa konkoon amma ijoolleen amma isin gargaartu duraanii isin jirtu sunni kutte raayaati Baqayaati. haya ol kutte haraani Awwaa weela jirta. haya abo amma beelumaa akkanatti isin laaffisa bira kawre akkuma amma ragaa bahaa fi jedhan beelaatuutu akkanatti abboo keenya kana laaffisee jechaa jiranii beelti namaaf nafattu ijoolleen daa'imni dalageetiin fidaa dhiisii ta'e ibiddarra jirtu bilchaattu jirti eeggadhuun namaa nafattu namni ilmoo qabu ijoollee qabu ni beeka rabbiin hortee teessanitti jiru teessanitti beela hin fidini rakkoon as jirtu tan beelaa tan dheebuudhaa hamtuudha ummata keenya bakka jirtan yoo teessan jirtan kan raftan dammaqaa kan teessan ol ka'aa kan ol kaatan deema ummata keessan kana dhaqqabaa waan qabdaniin rabbiinis dirmatee akka dhaqqabu leelii dhaabbattanii rabbii keessaniif boochanii akka rabbii keessan kadhattan